Jalqabuuf jalqabuuf fiilmiin. Haal tokko tokko akkas firaa raffisanii ofii immoo akkas jireenya kana jaalala kana dhamdhamuun waama ba'eessa. Fiilmiin kun garuu nama sodaachisa taanaan nan iyya. Akkas hin godhatin mee. Ana ol qabaadha. Maal sodaatta fiil as keessaa bu'aniitu boombi kana nutti darbatan iyyuu waan tokko anassi dura lafa dhaa maaltu si dhiphisese? Mee atuun iyye. Michu galgala galgala baay'ee ma haasoftaati. Baay'ee ma taphatta. Maal iyyan anaa sodaatu argitee beektaatan. Dhiira onneen sibiilaa. Hantuuta! Ee! Waan akkasii dhiisi. Onnee kee kanaaf egaa. Onnee kee kanaaf. Hantuura abbaan manaa kee. Hantuutii waan biraadha, fiilmii waan biraadha. An xabiisa akkasiin jaalladhu isa dhugaa. Miila koo sirra kaadhu. Jack Jack and Romeo Juliet. Yaadataa yeroo naashinaal tiyaatiriitti tiyaatira ilaalaa ture tokko. Ka'e dam. Fiilmii si afeera jedhee yeroo koo irraa qusadhee fidee mugdaati. Oduu keen dhaggeeffadha moo fiilmii kana hin ilaalaa? Rakkoo hin qabu. Ilaala. Fiilmicha cufna? Lakki Odista? ilaala maal rakkoo hin qabu maal. Waggaa meeqa naasa ol dabarree haasa'uu dandeenya. Waaw fiilmii ajaa'ibaati. Narraa isa dhugaa. Faranjoonnis jaalalaan hin mankaraaramu yeroo baay'ee. Isa dhugaa jedha. Baay'ee namatti tola. Fiilmii akka carraa ta'e fiilmii nu ilaalaa jirru xiqqoo fiilmii jaalalaa waan ta'eef waan tokko tokko yoo dhufan mee of gadhiisnu ga. Of gadhiisnee ilaalla. Waaw. Waaw. Waaw faranji. Haase. Ilaali. Waaw. Baay'ee nama dhiba. Ofirraa bu'e ati michu. Ofirraa bu'uu nama feesisa. Citi. Balaan baraa si haa kutu citi. Citi nama ergaa kana naa barreessite eebba kee bira ga'iiti gama dhaabadhu ilaaliti karaatti hafi. Ila eebba kee ila waan bara dheeraa hawwite bira ga'uu fedhiiti karaatti hafe. Cabi googi si haa gossu. Haala jedha waan hin jedhu hin qabuuti. Argitee dhabi. Maal maal godha kan. Bahi biyyaati. Biyyaa si haa baasu. Nama sin godhin. Jiruu siin kennin. Dhiisi naariin eenyudha garuu sa'aatii kana kan ergaa si ergu. Maalittan beekanii? Maalittan beekan? Yoona warra teeleetu kaardii itti dheengadda guutte dhumeera guuttadhu naan jedhu ka. Yeroon beekani yeroo kana namaa barreessu. Yeroo kana namaa barreessu michu. Teelee natti hin fakkaatu. Dhiisi aan beekaa ta'e sa'aatii kana namni naa barreessu namni biraan hin jiru. Lubbuu koo guyyaa guyyaan ija kee arguu caalaa maaltu na gammachiisa. Sin jaalladha. Maani? Bilbila Kanoo kootu moo- teelee. Bilbila kootu moo bilbila kee teeleedha? Lubbuu koo teelee. Teelee birrii na biraa qabu. Kaatee lubbuu koo jedhee nama barreessuu jalqabe. Birrii na biraa qabu kanaaf akkas naan jedhu. Miti? Ee. Miti? Dhiisi. Teeleedha. Yooma amantaati yooma amantaa. Dhiisi teeleedha kun hin jedheen. Dhiisi. Kanatu lubbuu koo sin jaalladha. Teelee yoomii kaasee sin jaalladha. Eenyudha kan kana naa barreessu ani? Kan koof kan kee. Eenyudha kan? Michu! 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 Eewwan halkan kanaan immoo gaa'ela namaa jeequ. Sorry, the subscriber's phone is switched. Jireenya kee haa balleessu. Jireenya koo balleessitee bilbila kee balleessitee teessaa? Maal? Nagaa bultee? Nagaa bultanii. Yaa abbaa. Silaa Ati amma dhuguma dhala kooti. Abbaan akkasuma jedhee si jalatti. Callisi. Afaan qabadee immoo haasa'a. Natti himee. Abbaa warraa mana kanaa eenyudha? Abba gaamman beekutti anuma dhagaa. Anis akkasumas si'a ture. Ati garuu Maalin balleesse an amma abba maalin godheen? Callisi mee. Akkaataa ciisicha keetirraa ka'ee waan hin beeknetti fakkaata. Jettee jettee siree irraa asii ari'attee asii bulchite. Abba maal na ari'atti anaan? Ana ilma kee na ari'atti. Isa dhugaa anatu qorra wayii na rukute ani halkan. Callisi mee. Halkan qorri na rukunnaan ganama kana deebi'ee na rukutaa jedheen baqadhe akka iddoo jijjiiruuti asarra faayira. Iddoo tokkotti qorra na godhe. Na dhageessaa? Ani nama Raashiyaatti basaasummaa barateedha. Ee, nama galaana diimaa gubbaatti lafee naachaatiin ilkaassaa rigate. Eenyuyyuu mookse eenyuyyuu doobsuu hin danda'u. Akkaataa ciisicha keetirraa ka'ee kana kana baruu dadhabu sitti fakkaata. Haa ta'u abbaa qabu lafee naachaa sana maal hirribaa kee waa'ee naachaa natti haasofte guyyaa koo bada. Abbaa galaana keessa oolu guyyaa kana guutu. Halkan kee tole. Halkan keetu tole. Guyyaan kee badee dhiisee. Michuu! Michu! Michuu koo! Na qaqqabi mee. Na qaqqabi galaanan na nyaachuuf. Akkam bultan? Nagaa bultee intala koo. Nagaa bultee. Nagaa bultee. Akkam Noori. Michuu koo. Ka'iitii uffata kee jijjiirradhu abbaa waliin bakka deemnu qabna hin jennee? Haa ta'u nan jijjiirradha. Anis ammasitti cireen dhiyeessa. Haa ta'u rakkoo hin qabu. Abba. Jedhaa gaa lafee naachaa nyaannee deemna. Ciree nyaannee deemna nu hojjedhu. An kan hin jedhu mee lubbu. Suuraamti kun mana kana keessaa maal godhaan jedhee man. Eessa dhaqaree mana isaa keessa? An gaafan ilaalu mee waanuma isaan na ilaalan nan ilaalaa jiran natti fakkaate waan qabee waan hin gadhiisuu na baawan. Dhugaan si jedha. Kaleessa maal godhe beektaa? Callisii. Waa'ee eenyu akka haasaa jirtu hin beektu ati? Ani meetuma nama biraa dhaquu fi ajajamuu deemuuni gaafan isaa ilaalu waa isaan na dheekkaman natti fakkaate. Dhugaa? Akkana si dhaga'e kan akka isaan si dhageenye. Hojima keenya kanarra nu ariisisuufi ati. Isallee sadhannaa miti. Wal dhiisnee sadhanna yoo daanu. An kan hin jedhu mee lubbu. Wayii namaa dhiisnee wayee kee wayee koof wayee kee kana yoo haasofne wayii. Maal haasofnu? Iyyati koo suni akkam? Iyya maali? Eh? Waa'ee maali haasofnu? Gaaffii koo akkam goote? Gaaffii maali? Gaaffii jaalalaa ka. Ati badhina nama gaariidha. Amalli kees amala gaarii qabda. Garuu akka koo na abaarte duute. Maal jette? Dhaabbadhu hafi malee nama mataan isaa deemetti hin heeruminnaan jette. Baga dhaqan isaana. Baga du'an. Jechuun naaf hin galee maal jechuu keeti? Waa'ee akka koo taasaa jirta baga deemte baga duute naan jechaa jirtaati. Eeyyee ka mee waan biraa maal si dhaalchisa mee akkoon kee? Ati amma na gaddisiisuufi boo'uu asitti kanaan booddee waa'ee akka koo akkatti natti naasuuf. Yoo si dhaggeeffatan ati keessuma dabarta. Namni mataa rifeensi keessa lixaan mee ogeessa. Dhugaan si jedha. Ogeessa waan taateef as tajaajilaa jirta kam. Ogummaa keessummeessaadha no? Ilaamee ani mee Turkii deemee Turkii deemee jechuudha. Rifeensa kana beersaa isaa dhaadhee akkasittiin godhee sitti firfirsu ta'ee naani ani. Shaafee miti ani. Ogeettii koo. Dhiisi mee dhiisi mee har'a raajiin ta'e raajiin ta'e dhiisi. Sammuun natti baay'ee jeeqamte. Sammuun natti hin jiru maal maal maaliifan hin jeeqamu dhiisi. Kan ani akkas xiqqoo jeeqamaa jiru yoo ana ta'etu. Eda galgala teenyee fiilmii ilaalla jaartii koo wajjin. Utuu fiilmii ilaalluuti gidduutti akkasiin jaalalaa kun baay'annaan iccitii dhagaa iccitii na baasif ta'a ogeetti gaa. Nama seera beeku iccitii hin dhoksan jedheen. Ogeessa seeraa fi dooktarii iccitii hin dhoksan jedhan. Dhuguma. Kanaaf jedheeni achii booddee tekstiin gaafa galu gaafa teksticha bantee ilaaltu isheeni ija kee bareedaa kana ilaalaa ooluu kootti baay'een gammadan jetti. Abidda qabate kamanatti. Iccitiidha kunis sitti himuun barbaachisu garuu isheen sireema keenyarra bultee ani soofaarra bule. Ani amma wanta barbaadu akka nama seera beeku tokkotti akkamittiin akkan shamara gaa'ila koo diiguudhaaf tekstii kana na ergite akkamitti akkan bira ga'u natti. Kanan barbaada. Tole, duraan dursinee egaa seerri maal jedha isa jedhu hubachuu qabna. Ayi! Ogeetti. Seeraa fatii waliin hiiktanii isinii walitti buutanii hin beektanii seeraa wajjin. Please. Please fala naa faletam. Akkamitti akkanii qaama kana bira ga'ee tarkaanfii irratti fudhadhu. Tarkaanfii hamaan fudhadhu nama seera kabajuudhaan. Suuta dheen gorsa rakkina qabu. Suuta dheen itti haasa'a. Tasgabbeessee qofaatti waameen itti haasa'a rakkina qabu. Waan biraan godhu garuu fala fala isaa qofa natti himatan. Ana bukkee amma dhuftetti ija seeraadhaan maal jedha isa jedhu durseen sitti hima. Seeraan ala wanta hin godhu hin qabu. Karaan sun siin jeta taanaan immoo wantoota furmaata ta'an sitti himuu nan danda'a. Haa ta'u isuma natti himi giiftii koo isuma natti himi. Tole egaa furmaati jiru furmaata lamadha. Lama? Eeyyee. Seexanni tekistii tokkoon jireenya koo jeequu barbaaddee furmaata lama fidattee dhufte ati immoo. Ati dhuguma ogeettiidha. Tole na dhaggeeffadhu gaa. Ee. Inni jalqabaa bilbilicha irratti bilbiltee eenyummaa nama sanaa beekuudha. Haa ta'u isa yaaleera kaa isa yaaleera. Ee, kabajamoo mana murtii isa yaaleera. Isa yaaleera bilbilli sun cufaadha. Galgalas cufaadha ganama kanas cufa amma san dhufaa jiru yaaleera cufaadha. Tole inni lammaffaa immoo teelee deemuudhaan qaama nama sanaa adda baafanna jechuudha. Oo baga gammaddan kabajamoo mana murtii isa dhugaa kana akka ati natti himtuun beekaan fiigaa si bira dhufeen eessatti baqatu amma namni yeroo rakkatu seeratti baqata kanaaf jedhee sitti baqadhe isa dhugaa egaa amma dhannee nama sana eenyu akka taate baramee na biraa ga'u kanaafuu ariitiidhaan miindaa barbaachisu siin dabala hooggansa koo jalatti bashaatee akka ati jiraattuun godhan warra kana caalaa akka ati jiraattuun si godhaati nama kana dhaqiitii teelee gahi naa baasii naa fidi kanuma qofa naa rakkatu. Abbaa firaa na dhaggeeffachaa jirta miti? Ani ogeettiin dhugaaf seera irraatti taakkuu tokko bitaas mirgas hin jedhu. Akkasuma callisnee teelee dhannee eenyummaa nama sanaa hubachuu hin dandeenyu. Dursinee mana murtii deemnee waraqaa eeyyamaa baay'isuu nurraa eegama. Ergasiitii booddee teelee dhannee eenyummaa nama sanaa hubanna. Adeemsa kanaan yoo sii taate hin goona. Egaa ani amma manni murtii waraqaa baasee maal maal jedhu kanatti michuun mana warra isaanii deemti. Mana irra deebi'ee fuudhuu koorra immoo amma ariitiidhaan utuu utuu naa qaqqabdee wayya ture hin taane egaa waan godhan hin jiru. Isarratti ani bara durii maalan ta'e seete? Uu bara durii bara durii kee dhiisi. Dabala shut your mouth. Maal jechuu barbaadde? Baay'een si kabaja baay'een si jaalladha callisii tan. Tole. Ee akkasuma falli hin jiru. Adeemsa kanaan ala falli hin jiru. Haa ta'u galatu. Gaa'ela koo naa hambiste jedheen dhufe rakkina hin qabu akkas jettee manuma kana keessa amma hojjettaa rakkina hin qabu. Guyyaa gaarii. Haa ta'u guyyaa gaarii qabaadha atis. Ameen. Haadha seeraa guyyaa gaarii qabaadha. Guyyaa gaarii. Haa ta'u haa ta'u. Guyyaa gaarii qabaadha jechuun. Ogeettii koo ati yoomuma seerarraa gadi buuta? Dabala. Nama kan kee hin taane koo jettee waamuun seeraan akka nama adabsiisu beektaa? Anallee akka jaalalleewwan keetii san akka na adabsiifne. Abbaa firaattu haadha firaa wajjin wal dhabee? Si oduun yeroo kaan nagaan siin galle har'a isa kan dubbii ta'utu dafee sii galee. Dabal kai bayama. Tole. Bilbila kanas abbaa firaati geessu. Oduu kana immoo akka mana kee dhaqiitii obbo Tufaatti himiitii Tole. Tolee naan jettaa sayyuu? Nama tokkorraa dhageenyaan mana murtiitti wal agarra naa miti. Abbaa firaa maal taatanii? Obbo Tufaa wajjin wal loltamanii? Naa galeera. Hin kasaare mini mana kanatu. Ilkaan ilkaan lubbuudha ka. Ilkaan isheen ammoo kunoo bishaan tokko ajajatee taa'u lamaaf hin kasaaru maa. Dhugaa qabdi. Bofichatti isin hiddee laata? Bofichatti isin hiddee? Bofa maali? Isa na hidde ka. Maaltu si hidde si? Lubbuu kara lubbuu sana hiddetu. Karumaadha warraa isin hiddee laata jedhee hima. Balaan si haa hiddu. Balaan si haa hiddu irra hin deebi'a. Hojii kanarraa ari'amuu barbaaddaati? Eh? Eenyutti akka haasaa jirtu beektaa? Dhiisati. Mee kan koo dhiisata. Kan koo rakkoo nama guddaati dhiisata achi hin geenye. Maal taate ta maalirra geessan ati lubbuu wajjin? Lubbuu. Hin jedhin akka nama qaaraa ciniine. Rakkina kee natti himi. Awwa ishee gaafa dubbadhu. Funyaan urgufuutti naa ka'e dhiisi. Rakkina kee qofaa natti himi. Naan natti hin jedhiniiti ana. Hidhii kee natti hin urgufinii siin jedheen. Rakkina kee qofaa natti himi. Jaalala keenyatu bishaan dhuge. Qofa kan lubbuu bishaan dhuge. Kan qabu. Maaltu ta'e immoo? Maaltu ta'e? Garaan laaftuu feeti. Garaan laaftuu feeti. Eenyu? Hidhii keef ka. Maal akkas urgufuun? Hidhii ormaa fakkaata yeroo akkas ittiin taphattu. Maalan godhane waan isinirra hin geenye ka sanarra geetu. Maaltu si dhiisi be. Dhiisan garaa kun ammoo geessi. Hankee maal rakkina maalii qabate gaa'elatti hin galaan haadhaa fi mucaan dhiisee ba'e bakkee. Siree dhiisanii soofaarra buluu beektaati. Siree irra hin jire gaafan akkas galagalu lafatti. Dhiisi lafan bulee na beekaati dhiisati. Dhugaa jettu? Isa dhugaa. Keessanis hin taane? Lamaan keenyaa hin taane egaa. Anaa hojii walitti hin fidin kan kee dhimma kee. Kan koo dhimma cimaadha. Kana gosti maadha. Maal si gargaaru amma si maal si gargaaru natti himi anatu anatu iddoo malee dhufeeti. Maal si gargaaru? Wayee lubbuutu edaa. Maaloo maal shaafe shaafe please please hidhiin kun yeroo biraa si gargaara ittiin hin taphatin please hin fayyada hin fayyada akkasiin ittiin hin urgufin. Bushaan dhugeen jedhe wayee koo wayee lubbuutu. Rakkoo qabu waan isaan natti himati maal ta'e natti. Humna basaastummaan qabu hunda utuun qusatiin nan fayyadame. Isa booda garuu salphina ta'e dhuma isaatu. Tole. Bilbila haraarraa fuudheeni bilbila waan isaan beekamne irraani. Eda galgala naannoo sa'a afuritti. Sin jaalladha lubbuu koo. Si malee jiraachuu hin danda'u. Jedheen itti erge. Halkan ankoos rakkinni koo halkan uumame. Halkan nuun ta'u anaaf isa dhugaa guyyaa qofa jiraannu Halkan laata halkan ani- bannuun jedhe. Halkan Bannu. bannu isa dhugaan jedha. Moo eegumsa fakkeessinee biyyaa baanu laata halkan. Qabeenya keessan kana gurgurree bannuun jedhe. Baalaansii haa gurguru kaa. Baalaansii haa gurguru kaa. Maxxannee. Warra teessee qabeenya koo gurgurtaa? An akka deebi'ee si wajjin taayaa saawwate. Rakkina keetti deebi'ee. Waan gurguru hin qabu. TP reform waan tokko hin qabu. Tole achi booddee hoo? Isa booda gaafan itti barreessu wanta jireenya keessan abdii kutattanii beektu namuma saggoo deebiin sheeme barreeffamaa miti. Qottoodhaan mormana kuttee malee. Isa dhugaa dhugaadha. Anaa kuta. Anaa kuta. Maal citee oola ani. Anaa kuta. Anaa kuta. Anaa kuta. Achi booddee maaltu ta'e egaa? Isa booda achii booda miseejii gabaabaa ani gaa'ilan qabaa nan jeeqin. Siin jettee? Naan jette. Lubbuu kanatti. Yoom yoom eerumu isaanii nuun guyyaa qofaa argina ijoollee durbaa kuni. Gaa'ilan qabaa? Gaa'ilan qabaa naan jette. Gaa'ilan qaba nan jeeqin siin jette? Maaloo hidhii kee nu urgufi. Turi yaadannaa dhufaa irraa nu urgufi. Na jala hin sirbisiisin. Gaa'ilan qaba nan jeeqin siin jette? Akkas naan jette. Sa'aatii meeqatti kun? Naannoo sa'a afuritti. Sa'aatii afur. Sa'aatii afur akkas. Achii booda hoo? Achii booda gaa maal abdii maalii qabare? Bilbila sana fuudhee lafatti keessaa baasee siimichas cufeen. Hin cuftee? Nan cufe ergasii. Haa ta'u akkanaa gootu mee lakkoofsa kee yaadattaa sarraatti ergite. Isa qofaa natti ergime. Duwwaa sagal. Turi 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 naa obsime. Naa kadhachuufi jaarsummaa naa kadhachuufi. Maala jaarsummaa sii kadhadha ture ture rakkoo wayiitu hiikamuu fedhaatii ture. Dhiisi dhii kee nurgufi dhiisi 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 rakkoo furmaata nurkaa buustaa dhiisi. Dhiisi lakkoofsicha natti himati. Lakkoofsicha natti himati. Duwwaa sagal. Duwwaa sagal. 11. 11. 99. 99. Ay! Kottu. Galii bayi. Galii bayi. Maalan galee ba'a isaanan ba'a. Michuu. Jireenya Michuu. harkatti badee. Michuu. Michuu. Michuu koo. Ati. Maal taate? Galatoo miti. Maal? Mindaa kee meeqa? Mindaa kee meeqa siiti? Dachaa lama sii godheera. Dhugaa? Isa dhugaa. Dachaa lama kottu dachaa lama maali? Dachaa afur. Dachaa afur ji'a afuritti sii kaffalama. Maal taate? Dachaa afur kana booddee ji'a afur afurii sii kaffalama. Bilbiluma sammaa sana kenneefi mindaan koo dabale? Kan biraas qaba qabadhaa. Dhiisi dhiisi dhiisi. Duwwaa sagal. Dhiisi hin jedhe dhiisi rakkoon furameera rakkoon tokko furame. Ankoo gaa'elli koo sirrateera kan kee dhimma mataa keeti. Jedhate. Kottu waa fideefi. Ankoo dhimma mataa isaati? Hamma hidhii kee urgufuu miti ofii kee mana keessa deemtee urgufamuu dandeessati. Egaa bareedduu koo mucaa Shaafee jedhamu kunis sammuun isaa karaarraa kaatee anaanis karaarraa na kaachisee oole. Isa dhugaa. Waan isin jedhu hin qabu isa dhugaa dhiifama naa godhi maaloo seexana natti taphate seexana na dogoggorsee dhuga. Ani mee seexanni kun mee achiis seexana nu dogoggorsi jettanii nu baaftan. Egaa asiis immoo nu baasuuf deemtu. Eessatti akka nu ergitan immoo hin beeknu egaa. Asii dabaree eeggataa jira. Maal maal akka nu gootan. Ana sii dhiiseera noo rakkina qabu. Bareedduu koo. Amma gaarra galgala fiilmii asii ilaalaa turre immoo gaa walumaan ofirraa buune. Akka edaatti otoo hin taane otoo of hin qabin eenyummaa keenya gadhiisne. Maaltu jiru ani gidduu firaa malee. Isa dhugaan siin jedha. Mataa kee kana immoo kanas utuu ofirraa hiikte ati immoo maal of xaxxee teessaa mati. Isa Dhiisi dhugaa. maaloo na dhukkubaara. Dhiisi. Uu. Ati. Haati haadha firaa. La. Kottu mee. La. Mata dhukkubbiin eessa beektaa? As saggoo irra teesse nama dhukkubsiti seexanatti. Isheen dhuftee yeroo manaa ba'u si haasofsiiftu kun saggoo irra si teessi. Achiis saggoo irra teessee nu baafte bakka jireenyaa sana. Mataan kee akkam? Maal jedhamu? Si dhiisee? Waa dubbisaan jirtu ati gidduu kana haadha firaa. Maal jechuudha? Mataatu kilkil si jedha otii duwwaa dha'u. Haa ta'u kaa. Kan balleessu si'i kan gad jedhee miila dhiqu immoo ana. Bara fuggisoo kana. Al tokko tokko ani tun bara abbaa faa keessa dhaladheera ta'e hin jedha. Abbaan yeroo irratti waan dur yeroo nuti bakkeedhaa gallu warri haadha manaa nu yeroo ala dhaabbanne jennu haati manaa waan qabdee gadhiistu wallaalti. Isa dhugaa siin jedha. Bara sana oba keessatti hafe dhalachuu. Dhugaa dhugaa. Du'e du'e. Obbo dhufe obbo dhufe. Obbo dhufe. Nagaa ooltanii. Nagaa. Nagaa isaa galatu abba. Abba nagaa. Kottuu itti deebi'i. Gidduutti dhiistee kaate. Jilba kootti na buuftee irraa xaragime. Jilbatti na buuftee irraa xaragi. Abba baga gammaddee ilmi kee teessee miila dhiqachiifachaa jirti. Kaalsimooliin? Kaalsimooliin? Maali sitti qorra naan jetteetu kaalsii maa waliin naa miicaa turte irraa baasi michu. Michu? Michu irraa baasi. Maaltu ta'aa jira natti himuu dandeessaa? Abba dhiis homaa waan tokko yaaddee kun waan badaa miti. Waan badaa miti yaaddee. Gwaanti dhaa'uu keewwatteeti. Maal gwaanti akka kanatti miicadhee tun itti agarsiisu laa akkasitti miicadhee tun itti agarsiisu. Akkatti bigan. Hin beektu ishiin. Narratti hafee maal eessaa beeku ijoolleen si'ana abba akka bara keessanii miti. Isa dhugaa siin jedha akka bara keessanii miti. Ol qaba. Michu. Maaltu ta'aa jira natti himuu dandeessaa? Jalqabaa ofii dhiqachaan ture inni dhufnaan inni dursa laadheef. Dursa naa laatte dursa naa laatte. Michuu atis moo atis moo soba isaa sitti dhufe jechuudha. Otoon argaa jiru harka isaa otoon argaa jiru miila isaa. Ol qaba. Oo ol qaba. Ani kanan jedhu maqaa gaafa mogga'u maleekata arrabarra nama buusaa jedhu. Kan kee kana seexanatu arrabarra na buuse moo akkamittiin ol qabaa siin jedhee gadi qabaa na jalaa taate. Oo ol qabaa. Wal eeggachaa haasofnu abba. Cut it fish! Mia via! Amma iddoo iddoo keenyatti deebinu. Abba! Abba fagaatiin! Mooyaa fiina.